kan ji obboleeyyan isaa hundinuu argamanii jiran amma adda faffacaan walitti fiddanii jirtan. Wal bira mucaan inni kuni manguddoon sin ofiiyyuu nama kunuunfamuu barbaadu dadhabbaadha humna fixataniiru. Daa'imni kun kadhataa oolee waan namni harkarra kaa'eef ijoollee isaaf utusuu isarra xiqqaa sanaaf akkaawuntiin dheengadda banamee jira maqaa jaartiitiin. Akkaawuntii jaartii kanarra galchaa ka jennee asirratti maxxansinu yoo ta'e ummanni asirratti waadaa siif seenuuf abduuban jiru. Garuu hundiin galchu maaliif ummanni keenya maqaa jaallata. Yoommoo ati akkaawuntuma mataa keetiitti yookiin akkaawuntii hiriyaa keetii tokkotti garee tokko dhiitee walitti qabdee jette siif kenna ummanni kun. Atis waan walitti akkaawuntuma qofa barbaannaa ka ummanni jedhu si yoo jiraate kara deemaan feesbuuka jalatti illee maxxansee amma illee maxxansee jira. Anillee waan kana bilbila kana keessaan qabaa jechuudha baasuu dandeenya. Garuu karaa kamte irra salphaadhaatti irratti walii galuu qabna. Ijoolleen uffata jijjiirrataniiru sun gargaarsa jedhamuu hin danda'u jechuu yoo baanne illee afaan guutee gargaarsan jedhamu. Gargaarsa jechuun mana tokko ijaaruudhaa fi qubsiisuudha waan isaan ittiin gara fuulduraatti jiraatanu yoon gooneef gargaarsa jedhamuu hin danda'u. Amma namoonni tokko hin dawwalu birrii 5,000 ka ergu jira, 2,000 ka ergu jira, kan kana godhu jira. Kun immoo jireenya isaanii jijjiiruu hin danda'u. Amma nuti kan irratti xiyyeeffachuu dandeenyu qubsiisuudha. Ganna akka jala roobaan midhaan rooba keessaa ol galchuudha. Irraa immoo quttoo keessa akka hin deemne ijoolleen kuni mana itti bituudha. Wanni guddaan karoorri kara deemaas itti dubbadhee ijoollee kana manninaaf haa bitamu. Ijoollee kana ol galchu malee garaan na fayyaa tahaan jiru jedhee jira. Maaliif inni nurra qaamaan bira waan jiruuf rakkoo isaanii akkasitti hubatee jechuudha. Kana gochuun immoo salphaadha kan yoo wal dhaggeeffannee gara hojiitti bobbaadu. Karaa deemaan neetwoorkiin isaa sirrii waan jiru natti hin fakkaatu. Karaa deemaan natti himee ture ijoollee akkan ta'eetillee mana kana waan manaa kanarratti uummanni Oromoo akka xiyyeeffatan dubbatu ture. Namoonni egaa biyya alaa fi biyya keessas bikkuma hunda jirtanii maalleen xiqqaadha jettanii akka hin tuffanne wannuma xiqqaatu walitti qabamee guddate. Kanumaafu hundi keessanuu akka hirmaattan egaa dhugaa dubbachuudhaaf garaan nabatee jiran akka mataa keeyyatti gaafan isaan laalu Oromummaan gabrummaan tun waan nama hin goone hin qabdu. Sanumaafu lafa abbaa isaan irratti dachee abbaa isaan irratti akkasumas gizee booyan waa hedduu namatti dhagahama. Hundi keessanuu akka gargaartan abdiin qaba. Goofaree baga nagaan dhufte. Yooya akkam jirtu? Nagaa jirra mee dubbadhu. Nagaan illee akkam jirtu achumaan dhufee waa'ee gargaarsaa irratti dubbachaa turte yaada. Waa'ee ijoollee mucaa leengadda akkasitti sooshaal miidiyaa gubbarratti oolnee teenya qalbii keenya akkasiin nu boochiseessan. Qalbii nu cabsisan. Viidiyoo sana waan taatee ta'e hundumaa ilaaleen jira. Hedduu wanta nama gaddisiisuudha dhugaa dubbachuu fi wantoonni akkasii iddoo baay'ee jira beektaa Oromiyaa keessaa namoonni iddoo baay'eetti akka kanatti rakkatan jiru. Yeroo akka kanaa immoo uummata keenya akkas dhiphatan kana gargaaruun dirqama keenyaadha, dirqama lammummaadha. Dhugaa dubbachuu fi kara deemaan duruma kaaseen beeka. Hojiin hojjetu baay'ee natti tola. Maaliif uummata Booranaa yeroo gargaarsaa sanallee waan hundumaa hordofaan ture, waan hundumaa ilaalaan ture. Kallattii adda addaadhaan gatii baasuu qabu baasee yeroo akka ittiin saba keenya bira dhaabbatu. Wantoonni akka kanaa kallattii danda'ameen ijoolleen Oromoo hundumtu wal gurmeessine waan akkasii irratti hojjetame baay'ee waan namatti toludha. Mucaan kun amma sadarkaa si'a meeqarra deddeebi'ee hidhamuutti gatii gurguddaa baasaa jira. Namoota akka kana uummata Oromoo fayyadan immoo
uummata Oromoof gatii baasan immoo bira dhaabbannee kallattii kamiin akka itti uummata keenya gargaaruu dandeenyu irratti dubbannee wanti kun osoo itti fufeen jedhaan dhugaa dubbachuuf dheengadda gaafanii argee viidiyoo sana hedduu natti dhaga'ame hedduu nama gaddisiisa garuu immoo gaafan isa booddee taatee mucaa sanaaf ta'e ilaalu immoo akka malee hin gammadee jechuudha. Akkasuma waan gatii hin qabneetti ofumaatii yeroo keenya balleessuu qarshii keenya illee balleessuurra ijoollee ilmaan Oromoo rakkataa jiran karaarra jiran haadhaaf abbaa hin qabne namoota akka kanaa bira yoo dhaabbanne ani akka malee natti tola jechuudha. Hedduun jaalladha waan akkasii hedduu teenkii mul'eetiniin jedha dhugaa waa'ee kanarratti dubbachuu keessaniif. Karaa deemaa dhugaa jechuun qabu fi hundi si jaalala. Wallahi maal akka jiru hin beeku hojii inni hojjetu hundi keessan hundi beektanii. Anqa baadhatutti baadhatee waa fuudhee wallahi muka kana fuudhee waan hunda hidhamee tumamee akka inni itti gaafa sana rakkoo irra ga'e waan irra geessan waan hafu natti hin fakkaanne ture. Rabbiin garuu araafe isa oolche baga nagaan dhuftee ammallee irra deebi'ee karaa deemaa keenya baga nuuf jiraattee umrii dheeradhuun sinjaa hundi keessanuu fooloo godha. Mee maal waan dubbattuu qabaatti babal'isiitii waan godhamuu qabu. Maki ani gama kootiin waan godhamuu qabu jalqabeera. Waan ani itti amanu kan nama waan irraa eegamus jedhee ofitti hin dhageessu. Taap godha. Karaa deemaan neetworkii isaa sirriin jiru natti fakkaata ammallee. Na dhaga'u jirta karaa deemaa. As keessa jira maameera natti mul'atu. Jira viidiyoo irrallee jira garuu neetworkii isaa qabee jira natti fakkaata. Neetworkiin isaa sirrii hin jiru hayyaa amma dubbatu. Okay, karaa deemaa qabee jira itti fufi. Ifama si dhaabsisu kiyya fakki. Baay'ee moo jiranni? Jira sitti mul'atu. Abdi argaa hin jiru dubbadhu karaa deemaa fi. Otun dubbatiin caalii akka nagaa kiidhaa fayyumaa caalii. Jirta miti akkamati. Nagaa galata waaqaa waggaa dheeraa booddee maakiidhaa wajjin maakiin baay'ee iyyuu hin bubu. Kulle gidduutti miila bakar waarii na jalaa taate malee atiinuma milikti nagaa jirtuni hundumti keessanuu. Nagaa mayaa akka malee gaarii. Jirra. Nagaa. Gara ganda keessanitti na waamtan egaa dhufe baay'ee qe'ee kana quban qabu qe'een kun ho'aadha naan jedhani akka keessanitti yoom keessummeessuu dadhabeetii fi of galtii naa gaafadha. Thank you. Isin gandicha keessa bubbultaniittu dhimma daa'imaa kanaatiif namoonni biyya keessaas namoonni biyya alaas waan danuudhaaf na gaafatan turanii. Normally kan isin nagaafattan kanaatiif waa'ee dhimma ijoollee kanaadhaa akkan itti qopheessetti buna dhugaa haasa'uun hin danda'ami. Rakkoon ni danda'ama. Ni danda'ama. Namoonni baay'ee dhimma ijoollee baay'ee nagaafatu. Haurgaa'u. Dhugaa aduun irra ture. Rakkoo. Galatoomii karaa deemaa. Hundi keessanuu taaptaap godhaa akka muramne okay. Gizee waan namni waan fardi haasee taaptaap godhame gizee geemee qofa harkisni hin dhukkubini gizee waan kanaa waan keerii taaptaap akka gootan kabajaan isin gaafan. Ijoolleen kun jalqaba gaafa kanaan dura naaf hiriyyaan kiyya tokko jira yoomireedhaa wajjiniidhaan kan irra turre. Normaalii fagootti ijoollee namaa furduwaa quba qabna ture. Kan ofii keenyaa gargaaru. Gaafa deemnee itti deebinu mucaan magaalli amma sooshaal miidiyaa irra deemaa jiru kun buufata konkolaataa keessa bulaa achumata. Namoonni ijoollee abbaa fi haadha hin qabne kaaniitii fi bakka ni laatu. Isaaf bakka hin laanne jennee gaafadheen ture jedhe. Sababni isaanii bakka hin kenninee fi mucaan bakka warra qubataa keessaati gidduu deemu. Buufata konkolaataatii fi
jaalmeedaa iddoo jedhamu gidduu deema. Maa gidduu deemtaati jennaan ijoollee obboloota koo warra nama afurii jiranii daakuu kadhachuuf jedhee deemaa jedha. So mucaan kuni kan inni argamurra obboloota isaa warra nama afurii hakkoo bira jiran obboleessi namni tokko badee jira hindu'eef jiraasaa yuga waan atti amanne hin qabnu. Isa kanarratti kan hin kaase sababii maaliidhaatii fi kan gidduu deemtu jennaan yoo ani daakuu kadhadheen finne obboloota kiyya kanatti akkoon kiyya waan laattu hin qabdu jedheen. Dhukkubbiin isaa hamma kana isiniin jechuuf jedheeni. Sanarra moo darbee obboloonni lakkuu lama jira. Ijoolleen adaadaa bira jiran nama lama jira. Mucaan akka mana barumsaa isaatti qabxii olaanaa qabu. Dabalata ijoollee warra lakkuu sanaatiif hangafti isaanii grade 500tiif interaansii 520 fidee obboloota kiyya kana eenyuttan dhiisee deemaa jedheetu yuunivarsiitii addaan kutee ijoollee san guddisuu jira. Ofii keetii moo akkam taatee maalirra jirteennaan guyyaa magaalaa keessa naanna'ee quraalee gurgura. Galgala achi galgala naayitii moo ni barata. Wiikeendii barata. Naayitii osoo hin taane wiikeendii barata. Rakkoon ijoollee abbaa fi haadha hin qabnee jiran sanaadha. Kan haasofnu kanaatiin ol. Kan rakkatee dhibametu waa'ee rakkoo moo namaatii beeka. Biyyattiin bulchiinsa gaarii hin qabdootu hin taane kan ishee bushaa jiru hin jiru. Wal nyaachuu irraatii kana lammaffaa moo bakka hiyyeessaadhaa kana jedhee namni isa rakkate ilaalaa jiru hin jiru. Barbarii moo beektu wanti isaan of harkaatii qaban wanti isaan godhan hundumtuus qaamni biyya geggeessa kun faayidaa ofii isaarra erga ooshatee raawwateen booddee qorraacii isheedhaatiin isaan hin qaqqabu. So gabaabaadhumatti utuma isin jirtan maali yaaddanii jirtu isa jedhuutii fi ijoollota sanaatiif mana bituudha. Nan karoorsee osoo hin taane nan bitama jedhee hin danda'a. Kophaa kiyya osoo hin taane isinuma kanatti abdanneetu. Garuu ammaarraatti karoorsee kufee waan hin beekneef karoorsee kanaan kufee mootummaa kuffisanii karoorsee hin dandamne malee waan biraa waan dadhabne hin qabu. Waan dadhabne hin qabnu yoo ol gargaarre kuffisnechaa jirtanii. Utuu achiin ga'een fuula dura garuu yoo hundumtuudhaan waliin taa'ame ijoolleen sun jaanu manni takka bitamee fi mana bitame sanatti immoo maal gochuufiitu ta'a isa jedhuutii fi waan ofii keenyaa baasnee jira. Kophaa kiyya miti isiniin jedhe nuyi nama sadiidha. Maal gochuun akka nurra jiraatu iskeejuul godhannee jirra. Seera baafannee jirra. Kana gaafan jedhu moo kophaa hin danda'amu. Yoo tokkoon darbachuunis hin danda'amu. So kanaatiif anaa fi mucaan Yoomree jedhamu maal yaadne namoonni bakka jiranitti 10 haa ta'u 15 haa ta'u guruuppiidhaatiin haa ta'u akka wal beekanitti haa ta'u walitti ijaaramanii akka maqaa isaaniitti yoo godhaniitii fi yeroo gabaabduu gidduutti ijoollee qorriif rakkinni hormii isin quba qabdan kun moo abbaa fi haadha malee hambise gatii rabbi biraatii argamu sanaatiin ol dachaasuu danda'ama jedheen yaada. Maybe toorri haasaa kiyyaa akkuma kana kan keessan kana hin beeku akkuma kanatti yaadan akkasumatti immoo haata galatooma. Sirriidha. Waan godhamuu qabu kuni dirqama. Maaliif ijoolleen tun manni isaan barbaachisa. Hundi keessanuu waan kana irratti akka hirmaattan abdiin qaba. Kan biyya alaa jirtanis biyya keessa jirtanis waadaa galanii tuma maallaqa osoo fakkeenyaaf akkaawuntiin banamee jira. Miti karaa deema. Akkaawuntiin ni jiraami. Akkaawuntii sanarratti hundi keessanuu nama hedduu gaddee jira. Waa'ee isarratti namoota hedduu keessaanillee nagaa gaafatan. Bifa kamiin gargaaruu dandeenya jettanii namni nagaa gaafataniif yaa'u karaa deemaa bifa kamiin akka gargaartan irra deebi'ee isin haa himu. Achirratti immoo gizee maallaqa neetan hundi keessanuu waadaa waan galtan waan iyyattan xiqqaa qarshii 100 kamaan taane waan xiqqaa dheettaniin tuffatina waanuma xiqqaatu guddatee waan takka godha waan ta'eefu ijoollee tana bira dirqamuun dhaabbachuu dirqama lammiin bira dhaabbachuu qaba. Kanaaf abbaan qabne lammiitu guddisa waan ta'eefu bira dhaabbadhaan isinin ja'a. Akkaataa itti gargaaran
karaa Golli tokko abdii biratti walitti qabamaa jira. Abdii mucaa isin argitan kana normally isa akkuma siinti beekuttiin isa beeka. Golli tokko akka dhuunfaatti isa cina isa bira jira. Golli lammaffaan akkaawuntiin akkoo isaanii jira. Namoonni dhimma kanarratti namni hundumtuu naaf haaraadha jedhan akkaawuntii akkoo isaanii sana raggashuu danda'a. Akkaawuntiin akkoo isaaniidha. Isaan namoota fedhaniitiif laachuun ni danda'ama. Golli abdiitti dhiyoo jiru ani abdiirraa shakkiin qabu. Sababni isaa qo'isii agarsiisu. Naannoo abdiitti dhiyoo kan jiran. Kana kantiin jedhuutiif immoo normaalii har'aan tiimiin qaba. Tiimiin kiyya mana ilaalaa turanii. Mana sadii keessaa filachuutti jirra. Maal argattee maalirra geettee isa jedhamuutiif immoo hiriyootuma kiyyaa wajjin nan godhaa. Gadhiisa akkaawuntii akkoosaa sana gannuudhaaf Isaa Abdallaa fuula feesbuukii kara deemaarras jira. Ammas isinitti himuu danda'a. Kan akkoosaati. Gaaffiyoon rakkeettiidhaatiin gaafataniitii fi lachuunsaa jira jechuudhaatiif jedheen. Dabalatamoo biyya Ameerikaa keessa namni warri Minisootaa jiranii. Minisootaati namni dhimma kanarratti hojjetu kaa'amee jira. Guyyaa borii walitti deebinee kunoo kana inni waliif ibsuu kan dandeenyu. Namni tokko Minisootaati kaa'amee jira. Namni dhimma ijoollee kanarratti akka hojjetamu kaa'amee jiru. Namoonni Jarmanii jiran namni tokko Jarmaniitii kaa'amee jira. Namoota gara Duubaayee jiran yoo kanumaa Okay, Facebooka mul'isuu barbaadeeti namni Facebooka gaa akkaawuntii karaa deemaa hedduun jiraachuu danda'a. Sanumaafuu seenaati. Achirraa fudhadhaatii akka ijoollee tana bira dhaabbattan abdii isinirraa qabna. Abdiin keenya saba waan ta'eefu bira dhaabbadhaan isinin jaa galatooma. Okay. Ameerikaa namni kaa'amee jira. Sanillee gaamee babal'isiitiif. Ameerikaa Minisootaa nama tokkotu jira. Nam sana liinkii isaa waan hundumaa isaa qopheessee tooruma tiiktookii. Kanaarra biyyi addana qubatee jira. Gaafatamummaa fudhaati hojjedhaa wannan jedhuuf hirmaannaa keessatti parsantii guddaadhaan wal caala. Wanni wajjin hojjetamuuf wanni namni galchee deddeemu wal addaa jechuudha. Ani dheengadduma kara deemaa dubbisee waan ta'e wajjin dubbannee eeyyama sarraa fudheera. Garee ani hidhe sana keessa nama 300 wayitu jira. Nama 100 wayi waadaanaa seenan keessaa birrii 100 birrii 30 olii akkaawuntii irra galfadheen qabaa jechuudha guyyaa lamaan kana keessa. Kanatti dabalamuu barbaadu liinkiin isaa feesbuuka koo jala jira. Peejii Sigimoo Shawuu kan jedhu hedduun keessan ni beektu. Peejii kiyya jechuudha. Isa jala jira liinkiin sun. Achi jalaa tuqxanii garee keessa seentu yoo ta'e nu wajjin hojjechuu dandeessu. Na wajjin hojjechuu dandeessu. Kan immoo garee keessa seenuu hin barbaanne feesbuuka kara deemaa jala akkaawuntii fudhattanii irra galchuu dandeessu. Wanni immoo guruuppii irratti hojjetanii wal ta'anii hojjetanii walitti fidanii hojjetanii ka'anii galchuun faayidaa qabu. Tokko wanni anis galchee makiinis galchitee caaliinis galchee kara deemaanis galchee jedhu akkaawuntii sana irratti meeqa akka galillee siif hin galu. Ani immoo gama kootiin waan tokko hojjechuuf yoon itti gaafatamummaa fudhee hojjedhe nan beeka waan sana. Makiin hin beetti waan sana. Wanni hojjetamu kun uummanni yoo baraa deeme humna godhata. Miira gammachuutitti dhaga'ama. Waan kana hojjechuu irratti daranuu cimaa deemaa jechuudha. Kanaaf amma wanni Ameerikaas jiraatu, Awurooppaas jiraadhu, biyya keessas jiraadhu, biyya Arabaas jiraadhu, wanni walitti nu fidu onlaayiniidha. Hojjechuu barbaaddu eeyyeen, yatiima gargaaruu barbaaddu eeyyeen. Asirratti haa namni na arguudhaan namni 100 jedhu jira. Kan lafarratti 100 siin kennine sun hin barbaadamu. An kanan barbaadu nama birrii 500 Itoophiyaa naa kennu nan barbaada. Kana gochuuf immoo keessaan na dubbisa. Ammas immoo peejii koo jala Sigimoo Shawuu jedhaa sarchi godhaatii warri hin beekne liinkii sana tuqadhaa seenaa kottaatii itti makamaa hojjedhaa. Ani waan hin qabe kana itti namanaa amma rabbinaaf kenneef amma uummanni walitti naa qabe walittan qabadhaa.
waan inni walitti qabadhe kanas gama barbaachisuun yeroon ga'e hawaasaaf nan kennaa jechuudha. Kun karaa nan itti amanuu fi karaa nan qabadhee jiru. Namoonni hedduunis deeggaranii na wajjin jiru. Galatoomaa ijoolleen na wajjin hojjetaa jirtanuu fi na amantanii horii keessan natti kennaa jirtan ulfaadhaa. Gama kanaan eegaleen jira. Boris Rabbi jedhe ittan fufaa. Gidduu kana ittan fufaa. Namoonni waadaanaaf seenan kun haga isaan xumuratanii nu ga'ee nurraa galchi jedhanutti horii kana walittan qabaa jechuudha. Maaliif wanni kun dirqama keenya. Tokkoffaa wanni kun xiiqiis qaba. Ijoollee kana qadaa Rabbii yookiin dhukkubni Rabbi irraa dhufee hin ajjeefne diina roorroodha. Faannootu ajjeesee jechuudha haadhaaf abbaa irraa. Gaafa kana immoo tokko xiiqiidhaan birmachuu qabna. Lammaffaa namoomaan birmachuu qabna. Sadaffaa sabummaan birmachuu qabnaa jecha. Arfaffaa isaa immoo yatiima gargaaruun qiimaa inni qabu sawaaba inni qabu namoonni beeka. Waa hedduutu walitti dhufa kan ijoollee kana. Kun hundinuu yoo hafe immoo imimmaanumti mucaan kun akkanatti lolaasaa jiru kun ergaa qaba. Dhiirri xiqqaattus guddattus yoo rakkoon itti jabaatti yoo gatee isaatti waa ulfaatti malee imimmaan akkanatti lolaasuu jechuudha. Isa kanaaf waliin tuffatinaa waliin baqatinaa nama 100 taatee birrii 1,000 birrii Itoophiyaa yoo kennite birrii guddaa walitti sassaabuu dandeenya. Birrii 100 walitti qabuu dandeenya. Garuu har'a nuti yoo xiqqaate miliyoona 1 funaannachuu qabna jira keenya. Isa kanaaf karaa nan deemaa jiru isa kana namoota natti dhufan wajjinan hojjedhaa isin hirkaan fuudhaa hin hojjannaa ayyamamaadhaan gama biraatiinis immoo gama obboleewwan kootiitiinis kan hojjechuu barbaadan karaan banaadha. Karaa dhuunfaas immoo kunuu haala isiniif mijeessaa jiru. Kanuman jedha galatooma. Galatoomi abdii hedduu takka galatoomi. Hundi keessanuu karaa deemaa fi abdii fooloo godhaati. Feesbuukiinis peejiinis wanna jiruu fi achirratti akkaawuntiin maxxanfamee jira gargaaraani. Karaa deemaa hedduu takka gidduutti wanti jedhu asiiti comment gochaa jiru. Warra Jarman jiru itti san akkamitti akka argachuu dandeenyu ifa nu godhechaa jiru waan ta'eef gamanumaan akkamitti akka argachuu danda'amu yoo haalli mijate jiraate otoo dubbatte. Namni achi jiru kun gaa nama dhuunfaati toora sooshaal miidiyaa isaatii haa kennuufi moo isin akkamittiidhaan beektan isin sadan daayireektara koo miti sadii taatanii karaa natti argisiisuu danda'amdan anoon beeku waa'ee qe'ee kana. Akkam goona seetan amma kan Ameerikaa jirus ni jira waan ta'eef amma hundi keessanuu karaa deemaa fooloo godhaati. Eega fooloo gootan booda karaa deemaan immoo fuula tiktookiidhaan isiniif maxxansaa jechuu viidiyoodhaan akkas wayya. Maaliif amma namni qabatu nama lama ta'uu danda'a. Gizee ati immoo akkasii hojjettee poost gootu namoota hedduutu achi jalaa fudhachuu danda'a waan ta'eef ani isin dubbisa feesbuukiidhaan akkam akka ta'u. Akkas wayya. Sanumaaf hundi keessanuu fooloo godhaa. Ammoonni isinirratti ijoollee tana gargaaruudhaaf wanni isinirraa eegamu karaa deemaa fi abdii fooloo godhuudha. Eega fooloo gootan booda wanna hundaa isaan jalaa harkattan. Toora Facebook irratti anoon beeku maqaa kiyyaatiin gara 40 ga'uuf deemamee dhaqaatii ilaala. Isheen sun foolooyiriin ishee xiqqaa takka foolooyirii 70,000 keessaa akka isaan adda baafatan quba qabaachisa. Kara deemaa hiriyaan humtuu galeen abbaataa wallaalee kara deemaan isa kam akka ta'e wallaalee ol keessa badee. Kanaafuu kara deemaa peejiin kan kiyyaa kan foolooyiriin isaa 72 ta'e akka ta'e. Gaafa kara deemaa ittanii seentan kara deemaa 72 akkas. Eeyyee. Akkas ta'e peejiin kara deemaa moo lamatti akka hin taanetti peejiin isaas jira. Peejiin isaa 25 warri sun lamaan akka kan kiyya ta'an. Tokkotu har'a biyya Duubaayin jiraadha naan jettee naa bilbiltee hamma dhumaatti wajjin haasoftee dhumarratti akkaawwantii laatee fi akkaawwanticha irratti gaafa isheen ergitee jettu maqaan ati nu ergiteetii fi akkaawwantiin takkoo mitii jedhanii namatti deebisantu jira. Galgala kana naa bilbilame hamma dhumaatti xumure. Toosa kanarraati of eeggadhaa naa jedhaan jechuuf jireetanii kan kiyya kana deemaa 72 fooloo jechuu barbaadeetan. Sirriidha amma warri feesbuuka tiktookii warri feesbuuka irra jiran irra hedduun waan ni beekanii ijoolleen immoo asuma tiktookii irratti hin beekne kun dogongoruu danda'a. Maaliif namni gizee gargaarsi tokko dhufe waan faayidaa isaa kan keessaa barbaadu hedduutu jira waan ta'eef maqaa keetiin banatanii akkaawuntii
tintaane maxxansanii ijoolleen amma immoo asirraa deemtee gisee maqaa kee barbaaddu harka biraa fuudhanii naquu danda'an. Sanumaafuu fuula tiktookii kanarratti akka silaa maxxansitee bareedaa natti fakkaatan. Yaa gama tiktookii wayya dhugaa dubbachuuf. Yaa wanna hunda milkaneessuu fi akkaawuntiin tiktookii feesbuukaa kanaa akkaawuntiinis akkanatti argachuu dandeessan jettee yoo maxxansitee namni immoo achirraan feesbuuka kan ilaalee yoo deeme irra jira amma asii deemaa yoo inneen bikka biraa seenanii ammas waan biraa ta'uu danda'a waan ta'eef akkas yoo goote bareedaa natti fakkaata karaa deemaa. Edaa sin dhuguma jettanii ana duwwaatu Madagaskaaretti hafee hundumti keessan magaalaa galtanii jirtanii? Karra yoo arbubbilee feesbuuka dhiisneemi. Haa ta'u ka ergatin jettanii naan dhufamoon dhufture isiniin hin jedhu ergatin jettaniiti qeema kana ooluun keenya hin oolu. Haa ta'u toorri normaalii yeroo baay'ees bakka isin jirtan hin jiru ni torki keessa hin jiru ni hin babba'aa miire yeroo argadhettan karuma qe'an beekuu sanan fayyaa jirtu namaan jedha. Ergaa jiraattan immoo qe'ee keessan dhufuun kiyya dirqama katini nan barbaadaa isinumaaf nasiifachi dhamaami. Sirriidha wallaahi karaa deemaa koo akkuma maqaa keetiiti. Sanumaafuu hundi keessanuu fooloo godhaa. Sin dubbisa keessaanillee giseen asirraa bee karaa deemaa. Maal akka ta'uu qabu. Yaa. Facebook asumarratti maxxansitee namni asiin Facebook yoo deeme irra jira. Dheeraa abdiidhaaf caalii maakii waan jettan jedha raawwadhaati. Kiyya raawwate haasaa dheeraa amma kanaayyuu gaayoo sasan ta'e maleessaati naan dhufne waan jechaaliinis abdiinis maakiinis waan jettan jedhaati na beellamaati ganna dhiisaa yeroo isin qottattanittan dhufaan gola keessan kan. Rakkoo miti wallaahi hedduu takka galatoomii ani isin dubbisa keessaanii caalii waan jettu yoo jiraate. Yaa ani waan addaa waan tan jedhu qabu dhugaa dubbachuuf yeroo haala rakkisaa akka takkaatii kanarratti uummata keenya bira dirqamnee dhaabbachuu qabna. Kanaaf wanta isin jettanitti gama kanaan waan hundumaattan waliin galaa yeroo isin na waamtan immoo dafeenis ni argama. Dhufee kallattii kamiillee isin jajjabeessachuudha maaliifi Oromoon akkas ta'e arguu caala wanti nama gaddisiisu hin jiru. Kanaaf nummoo ol bira dhaabbachuu qabna. Kanaaf jabaadhuun siin jedhaa sillee kara deemaa atis maaki bifa danda'ame wanta kanarratti cimsitee otoo hojjettee bareedaadha. Kallattii madda addaadhaan yerootti namoonni baay'een amma qe'ee isaanii irraati buqqa'anii Oromoo baay'een qe'ee isaa irraati buqqa'ee miidhama gurguddaa argaa jirantu jira. Kuusa kanarratti illee itti xiyyeeffattanii fi gaariidha. Hunda keessan immoo hedduu sin jaalladha. Thank you sin jechuun jaalladha. Yeroo isin waamtan immoo dafeen nuti. Haayyaatiillee galatoome hedduu takka haayye sirriidha wanni jettee wanni kun waan qabamee irratti hojjetamuu qabu. Waan dandeenyutis ni goona. Karaa deemaa siin dubbisaa hedduu takka galatoomii na kabajjii asitti argamuu keetiif thank you so much. Hedduu takka abdii atillee galatooma. Waan idaatan yoo jiraate. Ulfaadha. Akkasuma goona inshallah. Waamicha keedhaatiif jalqabarratti yoo waan tiiktookii kaasan gaasi yaadachuun kiyya hin oolu. Aangola kana dhufee keessa ooleellee hin beeku bareeman jalaatii miliqee maleessaati. Akka namni as jirus immoo dhugatti qubaan qabu hin odeeffanne. Yeroo takkan kanan dhaga'e maakiin giifti duree tiiktookiidha jechuu dhaga'een mucaan sun achi baddee dheeduman dhiise. Ta'u waamicha naa gooteedhaatii fi ani immoo galatuun hin jedha. Atorri tiiktookii kanatti yooma waggaa 3-4 booddee wanti kun ta'eedhaatii fi giifti duree tiiktookii siin jedheera. Atis hin badiniiti waan jalqabde kan akka fiixaan baasnuutiif rabbi nu haa gargaaru. Galatoomaan. Galatoomaanaaf jiraadha. Haayee naggeetti. Haayee naggeetti. Walitti deebine jechuun ammas karaa waan biratti deemna. Ammas boru keessummaa qabna. Keessummaa jaba qabna boru. Keessummaan qaba borullee keessummaa kiyya duratti waan ani dubbadhu qaba.
ጊዜ namni waa'ee sabaa waa'ee uummataa ጊዜ dubbate share akka gootan akka taap gootan kabajaan isin gaafadha. Wani nu fayyadu geema osoo hin ta'in taaptaabiin geema irratti na an akka mataa keetti taaptaabiin geema irratti na gootanii fi taaptaabiin ጊዜ waa'ee sabaa haasa'u naaf gootan ka irra caalchisee na gammachiisu ጊዜ waa'ee sabaa haasa'u kan faayidaa naa qabu waa'ee sabaati waan ta'eef sababni isaa taaptaabii ጊዜ gootan waniin haasa'u adda hin muramu namoonnis dabalaa deemu waan ta'eef isin galeemi kanumaafu yaa waa'een an jaaladhe akka jaalattan abdiin qaba sanumaaf waniin an jaaladhu ጊዜ waa'ee sabaa haasee taaptaabiin akka isin kadhanne jechuun barbaada. Okay, itti aansuudhaan immoo